Hayattan jirtu nagaa keessanii baga nagaan dhuftanii gara chaanalii koo har'a kan hojjennu misira duudaa kuduraa adda addaa wajjinii goonee wanta hojjennudha. Ayinataa lama isinitti agarsiisa amma gara jiru isaatti deema. Egaa jiruu koo wanta na barbaachisu qopheessee dhiyeesseera akka argitanii. Egaa kan na barbaachisu shunkurtaa yookiin qullubbii akkas murmureen qaba mataa tokko. Kun immoo hundee diimaa yookiin qayisirii xinnoo ishee affeeletanii badaasin affeellee affeeletanii murmureen qaba. Kun lamadha, qayisirii lama isadha. Akkasumas misira duudaa isas affeeleera garuu isas baay'een affeellee ilkaan irratti hin qabata jechuun baay'een bishaanne jechuudha. Maaliif wanta bisheessinuufi akkasumas qullubbii adii kan daakameen qaba, qaaraan qaba, zayitiin qaba. Egaa kananiin hojjedha jechuudha. Amma gara jiru isaatti deema. Jalqaba gaa zayitiittan godhaa. Zayitii avokaadoon fayyadamee ani egaa amma isin barbaachisu godhachuu dandeessu. Ani garuu 1/3 kaappiin godhee egaa inni gaafa xinnoo ishee ho'u shunkurtaa san murmuree isa immoo nan bisheessa shunkurtaa yookiin qullubbii. Gaafa inni bishaatu immoo qullubbii adii kan sirriitti kan daakamee isa fal'aana shaayii tokkottan godhee wajjin nan bisheessa. Egaa jalqaba gara chaanalii koo warra dhuftanii jiraattan immoo akkas subscribe gootanii kabajaan isiniin gaafadha. Erga subscribe gootanii booddee immoo ishee mallattoo notificationii xuxxanii isa oolittuu xuxxanii yoo xuxxanii daftanii viidiyoo haaraa isin gadhiisu egaa notificationii isinii qaqqaba jechuudha. Egaa amma shunkurtaa fi qullubbii adiin koo bishaateera. Amma hundee diimaa yookiin qayisirii isa murmuree ittan dabala. Xinnoo ishee immoo wajjin bisheessa. Gaafa inni immoo bishaatu misira sanin bisheessee san affeelee misira duudaa isattan naqaa. Gaa kubbaayyaa laman qopheessee kubbaayyaa lamattan naqa jechuudha. Misira wajjin immoo xinnoo ishee nan bisheessa.
Yoo nu jalaa goggoge egaa bishaan itti naqachuu hin dandeenya. Bishaan xinnoo ishee ani egaa na jalaa gogee wanta gogee fi bishaan xinnoo isheettan dabala amma. Kanatti bishaan xinnoo isheetti godheera. Xinnoo ishee jallisaa akkana jalaa qabachuu wanta jedheefi xinnoo isheen nan dabala. Tole gammaa shawootti naqaan jira. Akkasumas abusudaa adii yookiin insilaala kan daakame fal'aana shaayee walakkaattan godhee akkasumas oogiyoo yookiin kororimaa fal'aana shaayee walakkaattan godhee egaa isa ergatti naqee booddee wajjin immoo xinnoo ishee waliin makeetanii xinnoo ishee nan bisheessaanii egaa qaqqabaa jira amma. Egaa wanta hundee diimaas misirrii duudaanis wanta affeelamee fi dafee bishaatu. Dafanii bishaatu gamma dhumarratti qaaraa ija isaa keessaa yaaseetanii isattan dabala. Egaa amma kun qaqqabeera. Jiruu isa itti aanutti deemna jechuun misira duudaa ayinataa lammaffaa isinitti agarsiisaa jechuudha. Na wajjin tura. Egaa isa lammaffaa hojjechuudhaaf immoo wanta na barbaachisu kun akka argitanitti qopheessee dhiyeesseera. Shunkurtaa lama mataa lama akkas murmureen qaba. Kun immoo coommeedha yookiin maashroom isas isa shunkurtaa mashinii isa shunkurtaatti daakaniidhaani daakeen fidee kubbaayyaa lamaaf walakkaadha. Zayitii nan fayyadama. Misira duudaa kan affeelame isas kubbaayyaa laman qaba. Egaa badaastiin affeellee qaaraan qaba. Akkasumas ashaboo abusudaa adii fi kororimaa yookiin oogiyoo nan fayyadama. Amma zayitii konanoo isaa zayitii kubbaayyaa walakkaa godhee gaanii kan zayitii ayinataan hin fayyadamu avokaadoo oiliidha. Gaafa zayitiin isaa immoo gaafa ho'u shunkurtaa koo san murmuree tan godheetanii nan bisheessa. Amma immoo fal'aana shaayee tokko qullubbii adii fi jinjibila kan walitti makamee kan daakame isa fal'aana shaayee tokkotti godheetan immoo wajjin bisheessa. Isa booddee coommee yookiin isa maashroom isa qopheessee isattan dabalaa.
egaa commee fi shunkurtaa wajjinii gaafa nu bishaatu immoo misira duudaa isa affeelamee qopheessinee sana ittan dabalaa kubbayyaa lamattan dabalaa kan affeelame jechuudha wajjin immoo nan bisheessa. Egaa amma immoo kororimaa yookiin oogiyoo fal'aana shaayii tokkottan dabalaa. Akkasumas absuuda adii yookiin insilaala sanach azmuud seedhaan afaan Amaariffaatiin isas fal'aana shaayii tokko ittan dabalee. Ashaboo ittan dabalee. Egaa dhumarratti qaaraa ija isaarraa yaaseetanii akkas murmureettan dabalaa. Egaa qaqqabeeraa isa booddee nan dhiyeessa jechuudha na hordofa. Tole egaa hordoftoota koo kunooti akka argitanitti akkasitti dhiyeesseera. Baay'ee mi'aa buddeeniidhaanis nyaatamuu hin danda'ama, ruuziidhaa wajjinis nyaatamuu hin danda'a. Egaa hin jaallattu jedheen abdadhaa, jaallattan immoo sheerii godhaa, laayikii naa godhaa. Viidiyoo itti aanutti immoo ammoo laagarrutti ulfaadhaa. Baay'ee.